Hayyee akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa. Egaa akkuma baramee har'as keessummoota qabadhee isinii dhiyaadheera. Keessummoonni koo har'aa Jaal Danda'oo Gadaatii fi Jaal Dhaabaa Ergeeti. Jaallan baga nagaadhaan walitti dhufne sinfaana singaa miidiyaan siniif haaraa miti. Anaaf sintu waliin dhiyaachuudhaaf waliif haaraadha. Baga nagaan walitti dhufne anaa dhufuun siniin jedha. Baga nu afeertee miidiyaa walabummaa Oromiyaa irratti dhaggeeffattoota keenyaa fi miseensota jaarmaa miidiyaa walabummaa Oromiyaa hundi keessanuu gartee asillee sirraa kaasee galatoomaa jechuu barbaanna. Galatoom. Hayyee ulfaadhaa jaallan fayyaa ta'a. Egaa akkuma beekamu haala yeroo irratti waa waliin mari'annu qabna. Rakkoon jajjabduutu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa mooraa uummata Oromoo keessa impaayar Itoophiyaas ta'ee Oromoonni iddoo adda addaatti rakkoodhaa fi didhaalee gurguddoo keessa waliin jiru. Kanarratti yaada tokko kaafnee furmaanni falli godhamuudhaaf qabu adeemsi ittiin deemamuuf qabu didhaaleen kun akkamittiin uummata keenya irraa hir'achuu danda'a rakkoon jiru kun. Yoo maal godhan rakkoo kanatti furmaanni kaa'amuu danda'a akka jedhu tokko waliin kaafnee haasofna. Inni duraa dhimma marii biyyoolessaa fi haala Finfinneen amma keessa jirtuu fi marii biyyoolessaa jedhee mootummaan PP ilaalchuma qaama paartii isaa warruma wajjiniin dhaaba tokko keessa jiru walitti qabatee yeroo marii biyyaalessaa jedhee geggeessaa jirantu jira. Egaa namoota 4000 ta'an walitti qabanii galma tokkotti walitti qabanii guyyaa 37 fi baajeta yookaan dirgoo qabeenya biyyaarraa baasaa turani. Dhimmi guddaan marii biyyoolessaa kanarratti ka'ee haasa'amaa ture dhimmootuma amma tokko qabsoo Oromootiif durayyuu waan akka wabiitti qabsoon Oromoo qabatu sanarraa waan haqametu jira. Akkan odeessaaf waa tokko qabnutti dhimma artiikilii 39 iree murteeffannaa fi haga fottoquutti ka jedhu jiru sun iree murteeffannaan ka jedhu sun achirratti hafee haga fottoquutti ka jedhu sun irraa haqanii jiru. Inni kun miidhuudha malee sabaaf sablammoota biyya sana keessa jiran nama mirgisaa jalaa dhiitame miidhuudha malee fayyaduudhaaf akka hin deemnetti hubadhaa. Haa ta'u inni dhumaa kan isaan godhani dhimma magaalaa Finfinnee teessoo mootummaa naannoo Oromiyaatii ka jedhu ture. Amma magaalaan Finfinnee teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati. Magaalaan Finfinnee qaama Oromiyaati, handhuura Oromiyaati ka jedhurra teessoo mootummaa naannoo Oromiyaatii ka jedhutti murtaa'ee jedhan. Maal jechuudha? Kana duras wayyaaneenis kanuma jechuutti turte. Magaalaan Finfinnee teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati. Sunumaayyuu dantaa addaa Oromiyaa irraa magaalaa Finfinnee irraa Oromiyaan qabdii ka jedhu ture kana ture. Amma dantaan addaa sunis hin jiru teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati qofa dhageenye. Kana duras teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati. Amma fakkeenyaaf haallan amma isaan oofaa jiran kun walxaxaadha. Akkamitti ilaaltu tokko kana. Lammata dhimmi kun dhimma abbaa biyyummaati. Magaalaan Finfinnee biyya Oromiyaati. Handhuura Oromiyaati. Qe'ee Oromiyaati. Teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati. Jecha jedhuuf jecha baajenni amma kanaa bahee guyyaa 37 fi kaabinee dirgoo achii fudhattee ajandaan gurguddaan uumamee wanta adda addaa godhamu ture. Dirredoo irrattis wanti ta'e tokko hin jiru. Waan wal fakkaataatu deemaa jira. Maaliif mari'achuu dhaqan?
gaafuma mari'achuudhaaf iddoo sana dhaqan maal argamsiisuuf maal mari'achuudhaaf dhaqanii wanti isaan jijjiiranii dhufan tokko hin jiru sirumayyuu yoo hir'isan malee waan dabalaniif hin qaban uummata Oromootii fi akka keessanitti maal irraa hubattan maal laaltan jaal danda'u sirraan eegala fayyaa ta'e. Galatoomii jalqicha waa'ee marii biyyoolessaa gujamu kana inni kun akkuma addunyaatu seera mataa isaa if danda'e qaba. Kun immoo wanni isaa waan kana godhaniif ani akka yaada kiyyaatti wahuma burjaajeysu ummanni kun waa waliin dhawanii idduu gartee waan waliin dhawan kana ummanni gartee irratti shaakalamu isaan gartee waan biraa hojjechuudhaan beekamanii jechuudha. Warra hin qaanfanne waa waliin dhawu. Kun maal isa fakkaata? Marii biyyoolessaati. Amma jira irra jalqabnu marii biyyoolessaa mariin tuni maal irratti gartee eenyuu fi eenyuun waa wal mari'ata. Mariin kuni namni beektaa yoonii fi intalata kan nu deemte mariidhaa dhufnee jangartee intalatee san gartee akka nu kannitan mari'achuudhaaf. Takkaahuu immoo mariin tuni akkaataa qabdi bakka irraa haatuu fi bakka itti galtu qabdi jechuudha. Akka immoo isaan silaa ja'anii fi seera gartee addunyaan lafa kaayatteetti marii biyyoolessaa yoo biitti takka waa wal dhawanii gartee wanni waan kanarra gartee waa wal qixxeeffachuudhaaf wanni sirreeffamu jiraate sanii fi gartee marii yaamanii jechuu gartee biitutti impaayeraa silaa biyya takka illee miti warri biyya tokko keessa waliin jirullee gartee hawaan kana godhu yoo gurtee dubbiin duraa hammaatte godhuun numa jira kan milkaa'uu fi kan milkaa'uun iddoo kun amma impaayera wanni wal dhabe san wanni silaartee irra mari'atan silaa akka ummataatti akka gartee ummata biyya san keessa yuutti waliin mari'atan silaa isiin numa jirti isaan san dhiisaniitiin waahuma Oromoo qofarratti silaa amma rakkoo biyya kana keessa jiru irratti wal mari'achuudhaa fi waan kana sirreessuudhaaf Tigreen baanan fakkeenyaaf amma Itoophiyaa keessa jirti suduudan gartee as keessaa hin baane jechuudha. Isaan kun fakkeenyaaf keessa hin jiran warri Amaaraallee waan fadhanaa jejjaanii warri silaa mormii wayii jiru akka faannoo baanillee keessa hin jiru. Haa jiraatanii ammoo akka ummataatti waan keessa jiran qaban wanni kun hundeensi bakka biraa jirti. Namni silaa wartee waan wal dhabiidhaaf fi waan rakkoodhaa hiikuudhaaf mariif bakka san dhufuu qabu guddaan qaama Oromoodhaati. Qaama Oromoo keessa warrummaan silaa nagayaan biyya galle uumuu ka silaa gartee karaa nagayaatiin qabsoo goone jiru suduudaan gartee akkasitti abalu jaamee keessa maree achi keessatti hirmaate hin jiru. Wanni guddaan jiru qabsoon Oromoodhaa akka ajaa'ibaatti deemu jirti. Akkatti deemtuufu rabbi asirreessu warra silaa gaara jiru jechuudha. Kanallee tokkollee itti hirmaachifne jechuudha. Amma akka fakkeenyaatti Anfarii fi Isa wal dhabanii wal dhabbii guddoo iddoo jira. Kunillee biyyummi tana keessa jira. Kunillee maqaa saniitiin hin dhufne bakka tana. Wanni kun egaa wanni isaan waan kana godhaniif jalqabamu duraatu jibbansa Oromootii fi Oromootan akkatti diigan yoo gabaabsinetti malaalle garte gabaabdutti akka yaada kiyyaatti isaan Oromoo irratti uummata Itoophiyaa keessa jiru kana mari'achiisuudhaa fi Oromoo diiguu uummata Oromoodhaa afaan faajjeessu uummata Oromoo irraa lafa saamu magaalota Oromoodhaa ta duraan harkaa baate malee Harar amma waa magaalaa gartee uummanni san qabaachuu danda'u miti dhugumatti seeraan illee taakkoo takka keessa jira uummanni san taakkoo takka akkanatti jogolee jechuun taakkoo takka uummanni immoo naannoo san jiru uummata guddaadha uummata gartee uummata sanii walitti hin dhiyaanne achi jala galchanii aanaalee biraallee jala galchanii achi jala qabanii magaalaan tun irraa fuudhamteeti beekaa irraa fuudhan waan kana saamoraa faa jigaafa waan kana irraa fuudhan ti jirra jijjiga Soomaliin maqaa hun dhoyne yaada keessaa hun qabdu akka chaartara keessaa baane nama burqaa dhaaree tokko faatu achi ture anfaan uchi dhaqeetiin gartee biiroo teenya achi keessa ture biiroon keenya ammallee gartee gaammanni achi keessaa biiroon teenya ammallee gartee gaammanni san waan jiraatu eenyu huni beekaa jechuu gartee toora san lafti immoo akka lafaatti lafa jaarsoodhaati fuudhanii godeerraa akkuma chaartara keessaa baaneen
OPDO wali qabanii jechuudha. Koottaa gartee bakkatti uummanni kun gartee hoteelli tokko hin jiru. Ifaan hin jiru godee tana. Magaalaan Soomaaleen magaalaan tanya godeedha jedhanii jechuudha. Achirraa fuudhanii kaanii bakka tana fidanii irra jaarradhaadhaa. Dirdhaba akka mormaan iddoo kaa'atu akka uummanni wal dha'u harkaan illee wal geenye jetti waan nu dubbii beekamaadha. Iddoo fuudhanii uummanni dirdhabaan kun Haile Sillaasee irraa kaasee uummata ijibbaatamaadha. Uummata fitinaati. Akka gartee mootummaa Itoophiyaatti jechuudha. Uummata waa arkulle silaa. Warricha keessa jiru manguddoo eenyu wartee gaamma Usmaa'il Galmoo Abdusalaam Haaji Muusaa uummata meeqa bakka san keessatti gaafa dargiidha fixe gartee uummanni kun. Gaafa ammaa Haile Sillaasee illee uummata buqqee tana gama jalaa kana uree akka gartee sagalee guddiftuuf gaara gubbaa deemee uummata Oromoo kakaasaa ture. Ni ijibbaatame jechuudha. Dargiin faraqaa meeqa taa'uun bakka jaan san gube. Dargiin hogguu dhufu hogguu kutu TPLF jibbansa isaaniirraa waan ka'uuf waa gaala gartee haraasan dawwallee fichi dudulagu helikopteriin gubbaarra deemtee eegeerraa cartee magaalaa san balleessitee abaari baaftee uummannichirraa deemee Haramaayaa Awwadaa kanatti hojii barbaadaa jechuudha. Magaalaan gaafa Haile Sillaaseedhaa biyya san keessaa gartee warshaan meeqa akka keessa jiru namoonni beekaa jechuudha. Dalagaa hulaa dalagaadhaati. Waan kana ta'eef wannummaan amma marii biyyoolessaa kanarratti kan isin jechuu barbaadu. Uummata Oromoodhaa balleessuu fi akkuma mallatni jettan afaan Amaaraan beekanii uummata guddaa xiqqeessuun ni danda'ama. Biyya guddoollee fuudhee eessattuu lafa muree kaan Amaara jala galchee kaan if jala galchee Walloo fi Raayyaa kan godha isa. Durillee gartee wanni kun gartee haa jiraattu warri immoo jalqabuma duraatu qabsoo uummata Oromoo keessatti Afrikaa keessa gartee bakkatti dura adan irraa kaamee xayyaaraan dhabe Raayyaadha jechuudha. Wanni kuni uummatuma Oromoodhaa lafa isaanii Dirdhaba amma bifa saniin gaafa durarraa kaasee akkasii jirti jechuudha. Amma wanni fitinaan jirtu wanni qaanyiidhaa antaniin qaanyiidha jiru. Mariin biyyoolessaa kuni uummata biyya san keessaa PP isaan jala deemu. Kan waan isaan jedhan malee waan biraa hin dhageenye. Illaa Somaaliirraa, Anfarirraa, Binishaangulirraa, Gumuz, Sidaama biyya tana guutuu keessaa ilma namaa walitti qabanii magaalaan tun gartee akka magaalaa Oromoodhaa hin ta'in deebi'anii ifumaa ijaaranii uummanni pirezidaantiin naannoo Oromiyaatti nama guurratee dhufee bakka san keessa taa'ee lafa tanarraa humaan qabdan. Kun hundinuu wanni jecha kun nuun jedhameef yoo ji'a tokko laalle badiin teenya. Akkamitti gaafuma tanaahuu gaafachuun beekadhu qaan jedhanuuf. Lafa tana aboo gurri kun kiyya jeetama yoo gabbeetama ani maraatama fayyaadha gurri kun kiyya eenyu keetiin isin jedhe. Tuulama walakkaa uummata keenya walakkaa kadurillee rakkoon san irra bu'ee jiru. Lafti tun teenya jennee hoggu afaan ammaa qaanyii dalagu jira bara ammaa maalumaaf gaafannaahu gaafiin tun eessaa dhufteeti lafti tun teenya jenna maaliifin jedha lafti tun tiyya ta'uun beekuun walakkaa biyya tanaa ta'uun beekuun waggaa 200-300 taane dhiifama. Namallee arrabsuun gaarii uummanni gartee arrallee kophee malee yaa'u kun arrallee kalloo hoolaa uffatee deemu. Kuni anaa qulqulluudha. Beeta abbaa gaarii qabaachuurra nasiiba gaarii qabaachuurra wayii jiran beete. Nasiiba gaariidhaatu isaan mudate. Nutillee nasiiba hamaadha amma akka kun. Abbaan kee yoo nasiiba gaarii maal abbaa gaarii qabaachuurra nasiiba gaarii qabaachuu irra wayya wani janiif ta Oromoo buutu tanaa jechuudha. Uummata gaafa dhufan wanni isaan nu fidan sareen allarree afaan Oromoon baranne bara. Yoo gammoojjii sana gabbuutee namaan jette namichi warra gammoojjii sijjeessa. Afaan sareetiin na yaamtaayii. Hin barre malee saree nu fidan. Hin jire isaanii nu fidee dhufe. Tukaanaa fi tafki isaanii nu fidee dhufe. Qomaaxaanii fi maariiteen bijjinni hundi isaanii wajjin nu dhufte jechuudha. Uummanni keenya qulqulluu gartee turan. Dhufanii dheengadda dhufanii waggaan dheeraadhaa miti 200-300 hin geenye. 1880 fi maal kana keessa dhufanii nu seenan. Warri dheengadda yeroo san bakka sana dhufe qaanfatuu dhabanii. Uummata keenya kan tuulamarra jiru kana eessatti isaan geessan nuutu gaafatuu dhabe. Nuu gaafachuu dhabe jechuudha.
tuulama irraa kaasee hamma walloo fi gartee gaaraa yageenyutti idduu tana ilma namaa xulu godhanii gartee dhufan. Bakka ittiin lamata gartee amma dudubbatan aanoolee fi calanqoo maqumaaf beektaa haga tokko duuluma gartee walitti dhaabbatuutu bakka sana irratti ta'eef malee wanni tuulama ta'e wanni gartee calaqqootti hin jiru. Wanni naannoo tuulamaa kana irratti hogguu takka takka beektaa hogguu dhageenyu ganama karaa kana wadda ka faranjiidhaafaan waraana Minilikii wajjin karaa kana irra dabranii uummatuma bareedaa taa'u bira kutanii hogguu deebi'an ammoo uummata akka jiru ciisu lafarraa fixanii jechuudha. Waa'ee dheengadda wanni kun ta'e deebi'anii lafti tun teenyaa hogguu jedhanii akkanatti mormaa nu kaasan kana tuni qaanyii teenyaadha tani jechuu barbaadeen. Tuni nuutu bakka tanaan if ga'e. Yoo nama xiqqoo gabaabsee isin raabee gaafa dheengadda 2018 dura beekadhu wanni kun illee hin taane. Eega balaan tun dhufte. Uummanni lafa impaayera kana keessa jiru. Soomaaliin bifa qabaatteeti. Guraageen bifa qabaatteeti. Anfar bifa qabaateeti. Amaarri bar wal jala deemeeti. Sidaamaa wal jala deemeeti. Wanni nu facaasee nuti kar tokko nu oofuu nu dhabee kar tokko oofuu dhabanii holaata kara gartee deebi'uu dhabnee nuti faffacaanee alaa fi keessaanis keenyallee gartee hawaan biraa haasa'u numa jira. Kachi dhalatee fi kachitti hin dhalatinis lafti tun teenyaa miti. Yoo lafti tun gartee tan Oromooti jettan an Oromoo keessaa na baasaa faa warra juutu amma mul'ate jechuudha. Haduraa haadhaa haa fulleedha. Waan kana ta'eef qaanyii teenyaa bakka tanaan nu ga'e wannummaan waan kanarratti haasoytuuf Oromoon hin jirtu. Aboo warra biyya bulchuu bara achi bira taa'ee ka Amaaricha keessaa farraga itti jedhu Finfinnee keessa taa'anii jechuudha. Lafa teenya. Maal asii qabdanii aboo rabbii ja'aati. Akkuma gartee as keessa jiran nu godhaadhaa faa jedhaniiti bulchiinsoonni amma jiru kun abbootiin garaa beektaa yoo onnee dhaban sombaan nama tusa jedhan Oromoon. Tuni onnee sin qabdu. Warra onnee hin qabne ha sombilleen keessa hin jirre bishaan ta'e yaa'ee dhume jechuudha. Uummata kanaa asirra jira. Ulfaadhu jaaldanda'oo galatoomi. Amma wanti nani jaallabatti darbaa waanuma jaaldanda'oon kaasirraa waa hedduu nuu kaase jaaldanda'ooni. Akkamittiin dhimmi Finfinnee, dhimmi Dirredawaa, dhimmi lafa keenyaa, dhimmi lafa Arfan Qalloo, dhimmi lafa Tuulamaa akkamittiin har'aa waltajjiidhaaf iyyuu dhiyaachuu danda'a. Akkamitti namni qabeenyaa fi qaama ofii waltajjiidhaaf dhiyeessee irratti mari'edha. Naa mirkaneessa alagaa gaafata. Dhuftee warra nutti dhufee hoddola miti lafa daseetii isa jedhan sana miti hoddola miti. Lafa handhuura Oromiyaa keessa jiru irratti ka jedhudha. Kanaaf kun mataan humti isaayyuu qaanyiidha ka jedhudha. Amma immoo Finfinneeyyuu mootummaa naannoo Oromiyaa waajjira mootummaa naannoo Oromiyaa teessoo mootummaa naannoo Oromiyaa Finfinnee goone irratti ka jedhuun akka waan guddaa argatanii waan guddaa hojjetaniitti kaadireen PP Feesbuukii guuteera. Maal akka isaan nutti muudhaaf barbaadan hin beeku. Kaadireen kun faarsee bulaan kun ofumaaf faarsa ta'ee waan isaa wallaale. Waan argame hin jiru yoo hir'ate malee. Waan argame immoo yoo jiraate kanatu argame jedhan. Ati maal argite maal hubatte waan kanarraa maal yaadda jaallaba? Galatoom jaalchicha kun gaabii yerootis gaabii barbaachisaadhas. Jaal danda'oonis waan baay'ee ibseera. Egaa akkatti dhaabbannee ilaallu duruma calqabni mootii kanaa mootii Itoophiyaa innaa calqabu 91 edda ba'oon achi keessaa ba'ee siyaasa Oromoo kan qabate achi keessa cimee taa'uun turre ammas hin jiru. Egaa maalinni waati achi keessatti humna qabaachuu baate jechuun koo isuma humna qabutu murtee fudhata waan dhumarrattu. Sabni si keessatti hirmatu jechaadha. Innaa mallas fa'is murteen darbaa ture yoo amma fakkeenyaa fudhanne
taa'ichi mootummaa Oromiyaa Adaamaadha jedhanii achitti galchan. Gaafa garuu warri nafxanyaa isaan mo'atu Shaggar irratti deebisaan immoo kottaadhaan ajajanii ajaja isaaniitiin malee jarri sun innaa sana lakkachi hin gallu jenneen hin dhaabbanne. Uma dhaqan xaxatanii deeman biyya isaa yoo dhugun biyya keenyaadhaan garuu maqaan jaarmaa sanaa maqaa Oromootiin dhaabbate. OPDO jedhe. Kun kan agarsiisu eenyinni Oma humna hin qabanii biddeenum nyaachuuf achi jala taa'uyyuu jechaadha. Innasis. Innaa mana keetii baay'eetii mana biraatti gali siin jedhani yoo fudhattee xaxxattee galtee otoo afaan qabattee otoo illee waa tokko dura hin dhaabbatin yoo deemte humna hin qabdu jechaadha. Namni tokko yoo mana keessatti fudhadhe siree beese haree yoo jedhee namni tokko humna qabu sodaatee baqataa jechaadha. Sanuma deemaarra jira. Har'as yoo ilaalle mootummaa jenna. Mootummaan ani akkan ilaalutti mootummaa Oromoo kan jedhan jiru Oromiyaas kan jedhu hin jiru. Yoo fudhanne sabni zoonii hundumaa kan pirezidaantii isaa filatu jira hin jiru. Eenyutu achi kaa'e isa paalasii keessa taa'ee an piraayim ministeeridha maalidha jedhutu filee sabarra kaa'a. Bara Haayila Sillaasee illee akkanaa miti. Paarlaamentii sabatu filatee erga. Haayila Sillaaseen achi innaa dhufanii sagalee guddaa qabaatu malee. Har'a mootummaa jirra malee mootummaan an akkan ilaalutti mootummaan nama tokkoo fi garee isaa qofaadha kan jiru. Kan jiru mootummaa Abiyyi garee Abiyyi kan isa gorsan akka Biraanuu Naggaa fa'aa diina Oromoo. Shimallis fa'aa aangoo hin qaban mootummaa Oromooti jedhamu malee simbooliidhaaf ta'an malee wanti isaan murtii fudhatan waan Oromoo irratti Oromiyaan akkana jedhanii OPDO IPDRFiti ka'ee OPDO bilxiginnaa mar'aatti murtiin isaan waan Oromoo irratti fudhatanii dabarsan jira mataa isaaniitti hin jiru. Kan saba Oromooti ta'e waa tokko hin jiru. Inni amma immoo Abiyyi wanni taphata qumaara taphata ammas. Qumaarri maaliin afaan Oromootiin taphachuu jedhan maal jedhu qumaara waan ta'e hin beeku qumaarumaan jedha. Qumaara taphata. Oromoon hin qabu isa gaambilingi afaan Ingiliishiitiin jedhamu. Gaambilingi afaan Ingiliziitiin. Kanaaf gaambiliin isaa maaliin inni Abiyyi ila mootummaa Oromoo jechuun nurra hin jiru. Shimallis fa'aa mootummaa miti. Mootummaa humna hin qabne maal mootummaa jennu ofiin isaaniitti numaa gochuu hin danda'an moo'ee Shimallis fa'aa. Waa tokko mootummaa miti. Mootummaa Oromoo miti wanti isaan godhanis hin jiru. Ergamtuudha. Isa duriiyyuu har'a isa bara wayyaaneeyyuu har'a nama tokkicha kan isaan ergu. Wanni eegduu 70,000 ijaarratee qawwee hidhatee taankii hidhatee kophaa isaa isaan doorsisa. Abiyyi Ahmad mootummaan biraan jiru. Kan Haayila Sillaasee kan Haayila Sillaaseen irraan deebi'a. Paarlaamentiin leennaa waggaa 4 filachaa ture shanshammoo abbaa fe'etu horii qabaannaanii yookiin baalabbaata tokko taate dhaqee maqaa isaa kennatee achi keessatti wal dura dhaabbatee filamee akka paarlaamentiitti gara Shaggar deemaa jiru. Inni goodaatti mo'ate. Har'a akkasii miti. Har'a akkasii miti. Paarlaamentaayyuu kan qumaan filama. Humnaan filama. Humnaa biyyiitiin jechaadha. Mootummaa isa kamaanii naan galu innaa mootummaa jedhan. Mootummaan kan jiru Abiyyii fi garree Biraanuu Naggaa fa'i. Biraanuu Naggaa immoo kana dura oofishaalii dubbate ifaaf ifatti dubbate. Ani kan siyaasatti deebi'e saba Oromoo fuuldura dhaabbachuuf siyaasa saba Oromoo. Akka inni dhufeenu maal godhe Abiyyi? Ministeera barumsaa godhe. Ministeera barumsaa maal godhe? Parsentii akka ijoollee mana barumsaa lakkoofni ijoolleedha akka gattinnaachaa dhufan godhe Biraanuu Naggaa. Kun immoo eenyu maajoriitiin biyya Itoophiyaa eenyu sabni guddaan Oromoodha. Yoo harka dhibba keessaa yoo fudhanne yoo namni 90 kan ari'amu ta'e harki 70 kan ari'amu Oromoodha. Kun akka ilma Oromoo hin jenne intalli Oromoo hin jenne kana otoo beeku Abiyyi Biraanuu Naggaa achi kaa'e.
ilma Oromoo kan baranne akka joon jedhu manni barumsaa baay'ee yuunivarsiitii yoo isaa qameessatti saqama. Akkuma guddina isaatiitti saba miliyoonii 60 jedhe keessatti wayyaaneen naasan yoo lakkooftan yuunivarsiitii baay'ee kan jaarsifte Oromiyaa keessatti. Inni ijaaru maal jedha Oromoon? Eenyu kan majooriitiin hojii barumsa dhabu? Ilma Oromoon tala Oromooti. Kan irratti hojjetame. Sistemaatikaalii jechaadha. Kan irratti hojjetame yookiin gamnummaadhaan, malaammaltummaadhaan. Kuni kan bira lammaffaa biyya Oromoo kana har'a isa wanni itti deebi'esa marii biyyoolessaa jedhan kana seeratu jira. Yoo dhuguma seera lafa kaanii seerri san hin hojjetu seerri sun kan nama tokkooti inni hin hojjetamu ittiin inni katabamee taa'e malee ittiin hojjetamu miti. Akka katabametti otoo ta'e goodaa biraati waan finfinneeyyuu seenaa finfinneeyyuu kan finfinneeyyuu dhaga'ee hin beekne kan finfinneeyyuu dhufee hin beekne zoonii hundumaa haranii fidanii finfinnee irratti mari'acha jechuun otoo illee ta'e warra waan finfinnee beekan Abashaa keessaas haa ta'u Oromoo keessa warra biraas keessaa ta'u warra pirofeshinaalii ta'an warra kanarratti warra seenaa beekan warra dubbise warra kana walitti qabanii nama 4,000 fiduurraa nama 400. Kun egaa nama joonjessu jechaadha. Warra kaanis joonjessu kanarratti biyyi maal xafata? Qumaarri inni xafatu. Oromoon ka'ee dhaabbata akka jirti warra saawuzii warra kaabaas warra kibbaas fidee maal godha? Akka Oromoo ija shakkiitiin ilaalu. Diina Oromoo irratti baay'isuu. Sabni Oromoo akkanatti yaada kan jedhu Abiyyuu kana hojjeta. Kan inni cabsuu barbaadu saba Oromooti. Akka sabni biraa irratti diina ta'u. Mee ilaala maal jedhe dhiyoodhum kana. Itoophiyaa Oromooti ijaaree jedhe. Maal jechuudha kun? Saba warra kaabaa warra kibbaa hunduma isaanii Oromootu lafa dhabsiisee biyya dhabsiisee fuudhee gurguree jechuudha. Kun maal jedha? Sabni kibbaa sun deebi'ee Oromoota akkana nu godhe kan jedhu ija shakkiitiin akka saba Oromoo ilaalu. Gochuuf kana godhe Abiyyi. Kan biraan jiru seenaa Oromoon hin qabne biyya Itoophiyaas Oromoon ka'ee ni ijaara jedhee lafa keewwatee kan sagantaa baafatee biyya Itoophiyaa ka'ee ijaaree miti. Waggaa 130 fuuldura waan akkanaayyuu hin qabu Oromoon mataa keessa. Oromoo isa gurguramaa isa diina jala deemee diina nikkaa isa ta'e hin beekne jala deemee nikaan gurguramee nikaan moofkame isa jala deeme yoo Oromoodhaaf hojjatee isa biyya Oromoo biyya Itoophiyaa isaatti ijaaree Oromoodhaaf ijaaree hojjane yoo ijaare Oromoon akkamitti lafa isaa dhabe akkamitti qeesaa dhabe akkamitti Oromoon amma sanaa dhume Oromoo amma sanaa fixe biyya Itoophiyaa ijaaruudha akkamitti Oromoon aadaan isaa bade Oromoota aadaa isaa balleesse akkamitti cheerchii yookiin mana amantii hundumaa qe'ee ayyaantuu isaa irraa dhiyanii mana amantii isaa irratti ijaaran kana eessaa fide Oromoon kana Oromootu godhe yoo ilaalle keessumaa karaa Awaashi gadi macca keessa xinnoo namni lafa qaba malee namni Oromoo yoo Arsii deemne Oromoo Arsiin lafa tokko hin qabne Harar yoo deemne Harar lafa tokko hin qabne Baale akkana ture Jimma yoo deemne Kafaa yoo deemne namni tokkichi qofaan gaashaa 333 kan qabu Galqalaadii jechuudha. Biraas Masfin Silashii nama jedhamudha. Namni kun duubni isaa Oromoodha jedha. Inni garuu hojjate Oromoo miti. Oromummaa isaa miti kan ilaallu nuti. Diinaaf hojjate moo diinaaf hin hojjanne dhabbaa fi haa ta'u. Intalli Haayila Sillaasee qophaa ishiitti kan Haayila Sillaasee dhiisa Harar keessa gaashaa Qalaadii 22 qabdi. Egaa kan warra kan Haayila Sillaasee immoo itti dabalee meeqa. Kanaafu Abiyyis kan hojjetu har'a isa kanaan dura isa zarii keessa nu jenneerra kan garuu namichi aasaa isaarraan gocha isaarraan Oromoo hin sodaata Oromoo humna isaa hin cabsaa Oromoo facaasuu danda'a barbaada humna Oromoo qumaara taphataa jechaadha malee inni lafa kaa'e kun rakkoo Oromoo siniiku rakkoo biyya sanaa siniiku garuu wanniinsa handhuurri isaa saba Oromoo irratti diina baay'isuudha.
karaa dirridoo asoo deemne akkanuma. Mangistuu Hayilamaariyaam maal godhe mee ilaala innaa sana warra daree lakkaanii 16,000 turanii jedhan. 16,000 nama 16,000 kan biraayyuu baay'eetu jiru egaa Itoophiyaa keessa. Oromiyaa keessatti ofiin of bulchuu kan jedhu adaree nama 17,000 jedhanii lakkaanii Oromiyaa keessatti isatu jalqabe Mallas Zubee lafa jagoo warra anis jiraadheera waggaa 6-7 ani adaree jagool alatti nagarre achi keessa jiraatu. Jagool keessa magaala sana jiraadhe Qalaadaambaa kan jedhan jiraadheera Shonkoor kan jedhan jiraadheera godaa kan hunda adaree nagarre eessumattuu nagarre adaree jagool keessa qofaadha. Saba sana gadi yaasee Mangistuu Hayilamaariyaam iraas gaazisa jedha autonoomii ofiin of bulchuu kun maal jechuudha? Innis calqabee ture isaa ta'uu dide malee Oromoo irratti kaasuu Oromoo irratti diina baay'isuu. Inni Shaggar kunis Abiyyi kan godhu Oromoon innaa kana irratti ka'ee wace sabni biraa akka saba dhaabbatu saba joonjessuu buujjaajessuu barbaada. Dubaay haa fudhannu. Dubaay nama miliyoonii 10tu jira. Warri Dubaay ofii isaanii Imireet nama miliyoonii 1. Namni sanarra ka'anii Dubaay irratti kan kooti jedhanii dubbachuu hin danda'an. Warri isaan kun immoo lafti Oromoodha. Warri Gullallee, ijoolleen Tuulamaa, warri Galaan, warri Abbichuu achirratti dhumanii otoo har'a Finfinneen lafti isaa qoffarame iddee hunda isaaf Finfinnee keessaa lafee isaanii tolcha. Lafa Oromoon irratti dhume san ilmi Oromoo irratti awwaalame. Mormaa gad kan irratti awwaalame. Lafa warra loltuun nama fixanitti galchanii fi sana booda dubartii farsoo nagaddu maalii nagaddu ani dubartii qeequu fi miti innaa sana rakkoodha akka sarviisii godhan warra darasa achitti dhufee ijoollee achi keessatti warri kaan abbaa isaanii iyyuu hin beekanii dubartuu haadhum isaanii beeku malee achi keessatti magaalli kun akkasitti guddisaa Oromoo keessaa axaa Oromoo isa keessa jiru yoo achi facaasaa Edduun Mallas dhufee Oromoo meeqatu achirraa faca'e bal'ifatan Shaggar. Lafa isa kaleessa wanni godhan sana bal'ifatan sana saba biraa fidaniitti akka mari'atu godhu lafa Oromoo irratti. Kuni maaliin Oromoon har'amnan qabu tuffiidha tokko ta'ee hin jiru tokkummaas hin qabu kana caalaan immoo kan na sodaachisu Oromoodha yoo tokkummaa godhate kan biyya isaas fudhate yoo isaa ta'uu baate kan gargar ba'u kan biyya isaa ijaarrate Oromoodha waan jedhuuf Abiyyi fi garee isaa Biraanuu Naggaafa warra nafxanyoota masaraa Minilik ta'u warra gorsoota isaa meenatti eenyutu Oromoo keessa achi keessa jira gorsaan isaa eenyuun tokko hin jiru warra biyya Oromoo barbaaduudha warra biyya Oromoo lafa Oromoo fudhachuu barbaaduudha lafa warra tokkummaa Oromoo siyaasa Oromoo nama warra dadhabsiisuu barbaaduudha har'a Abiyyi horiinis kansa biyyis kansa horii isa kanaan immoo Oromoo isa homaan beekne isa argateera horii facaasuudhaan warra odeessee bulu waan Abiyyi karaa irratti miidiyaa irratti yuutuubii irratti maal irratti odeessaa oolu isaan immoo qacarateera. Akkanatti Oromoo karaa sanaanis adda adda facaasa warra immoo hojii hin qabne ijoollee mana barumsaa ta'ate horiitti kennee maalitti kennee makiinaas warra biteetti kenneetu jira isaan kunis isa ilaalu malee waan Oromummaa isaanii akka boru badan akka biyyi isaanii boru fudhatamee isaan karaa irratti hafan akka zariin isaanii badu ta'anii ennaa yaadan hin qaban. Kanaaf mootummaa kan jennu hin jiru ana mootummaan kan jedhu Abiyyi immoo mootummaa miti mootummaa Oromoos miti mootummaa biyya sanaas miti. Kanaaf waan baay'ee jechuu dandeenya Oromoon kan hin jedhu yoo humna godhate yoo tokkummaan dhaabbate inni ala jirus itti yaaduutu irra jira taa'ee mari'achuutu irra jira maalirra jira kan jedhu. Abiyyi har'a goodaa kunno gibe gubbaarraa ka'ee amma noonnoo ga'utti
Amaara ijaarratee nama keenya fixuu irra jiru. Isa Wallagga qofaa miti. Kan immoo hin dubbatamne baay'eedha. Yaa sanatti deebina. Kanaafuu nuti kan goonu waliin faana haasa'uudhaa boodaan itti deebi'a galatooma. Ayyee ulfaadhu jaallabaa galatoomaa jaaldandoo jaallabaa dhimma haala marii biyyoolessaa fi haala Finfinnee irratti ammuma kana yoo laallee bira darbine gaadha akka gaariitti irraa nu himtani. Kan itti haanu amma immoo mata duree biraati. Mata dureen kun mata duree hariiroo humnoota faannoo fi waboo naannoo Baa Wallaggaa keessatti deemaa jirudha. Rakkoon Baa Wallaggaa keessatti deemaa jiru rakkoo waggoota dheeraa yeroo dheeraa deddeemaa turedha. Rakkoon kun rakkoo jajjabduutu yeroo dheeraa deddeemutu ture. Gaafii yeroo hedduu uummata Oromoo irraa ka'aa ture. Uummanni keenya Baa Wallaggaa naannoo Giddaa Ayyaanaa naannoo Horroo Guduruu keessatti yeroo adda addaati ajjeefamaa qalamaa mormirraa citaa rakkoo yeroo dheeraa dabarsee qe'ee irra buqqifamaa saamamaa arra ga'edha. Gaafii kana uummanni Oromoos ta'ee uummanni naannoo sanaa irra deddeebiidhaan yeroo adda addaatti kaasaa ture. Nullee akka jaarmiyaattis ta'e akka hawaasni Oromoo guutuun dhimmi kun dhimma bilbiltuu ta'e yeroo adda addaatti kaasaa ture. Yeroo waraanni mootummaa naannoo sanarratti dhufanii ijaaramanii turan kan waraana naannoo sanaa hidhachiise mootummaa Itoophiyaa yookaan mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaatii fi pirezidaantii naannoo Amaaraa ture. Maallaqa guddaa kennanii waraana bilisummaa Oromootti rukutuudhaaf faannoo fidanii iddoo sanatti qubsiisaa turan. Kuni wal nama gaafachiisu. Gaaf sana ejjatee falmaa akka ture waraanni bilisummaa Oromoo faannoon naannoo kanarratti kan hidhachiisee deemaa ture mootummaa naannoo Oromiyaatii kan jedhu ture. Amma maaltu deemaa jira? Uummanni keenya naannoo sana keessaa baay'ee buqqa'ee ajjeefamee nama 86 nama 70 amma immoo hammamti ajjeefamee iyyuu walii wallaalame nama 30 nama 40 nama 50 nama 60 kan qe'ee irra buqqa'u kan lafa irraa buqqa'u kan faannoon dhuftee amma naqamtee jalatti jeneraalota waan adda addaa ajjeesuu irra keessa jechuudha. Qe'een saamamee lafa immoo dhuunfattee waraana keessatti eebbifachaa jirti jechuudha. Maal jettee of waamti? Ashaa izzi jette. Ashaan isaan odeessan kuni maal ishiin ashaan kuni yoo jennee ol gaafanne dubbiin ashaa jettu kun dubbii jajjabdu quba qabaadha. Dubbiin ashaa jettu kun dubbii jajjabdu. Dubbiin kun dubbii wallaahi ani Oromoo ani Amaara hin ta'u jette ashaanii fiikshinii barreessanii fidanii namatu ati Amaaraa jedhee Oromoo ajjeesee kanaaf Aishaa izzi jennaa. Adeebi'anii immoo Bizaamoo izzi jedhan. Amma lachuun waamu. Aishaan kun Wallagga Oromoota Wallaggaatu nama Aishaa jedhamtu ka naannoo sana jiraachaa turte nama Amaaraa akkamittiin ati Amaaraa taata jedhanii reebanii ajjeesanii. Kanaan maqaa ishiitiin moggaafne. Maal uummata keessa kaa deemu Oromoon nama nyaata nama ajjeesan. Amma yeroo ammaa kana dubbii himaan faannoo obbo Asras Maaree ka jedhamu humnoota faannoo naannoo Wallaggaa jiran Aishaa Izzi yookaan Bizaamoo jedhaman kana humna keenya humna jabaa nuti qabnu nu wajjiniin jiru ka jedhanidha kan isaan dhiyeessuu jiran. Kan isaan irraa dubbachuu jiran. Ifatti dubbachuu jira. Yeroo ammaa kana immoo obbo Jawaar Mohammad dhimma kana wal qabatee faannoo kana kan hidhachiise akkuma Faqqadaa Abdiisaa Piippiin hidhachiiste faannoo naannoo sanaa kan jirus kan hidhachiise Piippidha. Warri faannoo Asras Maaree fa'aa kun dhuguma isaantu waan kana godhaa yoo jiraate
gabbaanii ibsa nuuf haa kennanii jennaan nutu godhaa jira faannoon naannoo sana jiru rakkoo hin qabu humna keenya qaama keenya nutu hidhachiisee kan jedhu deebisanii atiyyuu waan utuu odeessituyyuu nuuf hin galle lafa keenya irratti sababa kanaaf ummanni akka ummata faannoo naannoo sana naamusayyuu qabu hin jiru ka jedhu asras maaree deebisuu jira jechuudha. Kanaan wanti nama siniin jedhegaa hariiroon waraana bilisummaa Oromoo wajjinii fi faannoon naannoo sanaa faannoon Ashaa yookaan Bizaamoo jedhanii Wallagga keessa deemu humni guddaan ummata Oromoo ajjeesaa jiru kuni hariiroo guddaa waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin akka qabu akkasumas immoo tarkaanfilee fudhatan kana waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin fudhachuutti jirra. Maqaa namootaa dha'ee ajajoota maqaa namootaa dha'ee abalufaa jedhee miidiyaa warra Abashaa irratti asras maaree dubbachuu jira. Lakkii nuti wajjiniin tarkaanfii kana fudhachuutti hin jirru jedhee waraanni bilisummaa Oromoo gabbee dubbatee hin jiru. Quba qabaadhaa. Nuti kan wajjin tarkaanfii kana fudhachuu jirru waraana bilisummaa Oromoo wajjinii ajajoota waraana bilisummaa Oromoo nama abalufaa jedhaman kan walii galtee nuti cimdoo keessatti godhannee tarkaanfii kana kan wajjin fudhachuu jirru waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo isaan faana immoo cimdoo ta'e walii galtee qabu marroo fi jireenyaa qofa akka ta'etti quba qabna. Jireenyaa waraana miti walii galtee biyya alaa keessatti godhan kanatu deema. Jawaarii ofumaa odeessa malee nuti isatu waan ta'e keessa dhabe jedhee dubbata malee waan jedhutu deemu jira. Ummata keenya najjeesina akka jedhu Jawaar dubbate waan dubbateef antummaa ummataa irratti arguutti hin jira jechuudha. Iddoo kanatti galatoomee jechuun hin barbaada. Maaliif ummata yeroo dheeraadhaaf sagalee dhabe sagalee ta'uufitti jira waan ta'eef. Hammam immoo itti deemamaani isa kana hin beeknu walumaan ilaaluu jirra. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo aantummaa ummataa qabu waraanni bilisummaa Oromoo naannoo sana hoogganni naannoo sana jiru aantummaa ummataa qabu kaleessa faqqadaa abdiisatu ummata kana saamsisaa ture irraa hiikee faannootti gurguratee jedhanii hamachuutti ture akkasitti nutti himan har'a immoo warri naannoo sana jiran amma gaafa sana ibsallee ummata isaaniitii baasuu dadhabanii gaafa uummanni keenya bifa kanaan ajjeefamaa jiru saamamaa jiru buqqaa jiru Piippiin akkuma jirutti ta'ee waan isaan ganama kaleessaa godhan waan isaan bifa sanaan itti deemaa turan hidhachiisan akkuma jirutti akka diinaatti fudhanna. Har'a kan warri faannoo himachaa jira warri uummata keenya ajjeesaa jiran gataa jiran kuffisaa jiran saamaa jiran qeerraa buqqisaa jiran 80 90 dhibbaan ajjeesaa guyyaa guyyaan oolan nuti kan waan kana hojjechuu jirru oolaa wajjinii waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin hojjechuu jirra hojjechuu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata isaa ajjeesuudhaaf dhaabbate. Si waraana bilisummaa Oromooti. Waraana kana gargaartu. Yeroo adda addaatti haga har'aatti waraana kana deeggaruu jirra. Waraanni bilisummaa Oromoo naannoo Wallaggaa jiru wajjiniin qindoominaan hojjechuu jirra jedhanii. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata keenya ajjeesuuf dhaabbate. Yoo isiniin jedhu waraanni naannoo kana keessa jiru maaliif irraa dubbachuu dide? Waan isaan dubbatan kana lakkii soba dhara maaliif jechuu dadhabe moo itti hamanee wanti kun sirriidha jedhee fudhate dhumaatiin uummata kanaa qeerraa buqqa'uun rashanamuun uummata kanaa saamamuun bakka dhaqu dhabee namni ganna har'a hagayya manni irratti gubatee qeesaarraa baqatee ijoollee baatee kaan saamamee waan nyaachisu waan obaasu dhabee bokkaallee irratti bu'ee kaan dhumee akkatti walawwaallatu dhabee rakkachuu jira. Uummanni kun sagalee dhabe waraanni bilisummaa Oromoo ammuma kana uummata kanaaf yaaddoo akkamitti dadhabe sagaleen isaaniiyyuu dhokateera warraa dubbachuutti hin jirani warri gabbayee woo xiqqoo ati dhimma isaanii dubbatte diina inni kaatisiin jedhu warra uummata isaa bifa kanaan duguugaa jiru irratti maaliif dubbachuu dadhabe maal yaaddu jaal danda'u sirraan eegala. Galatoomii irra guddaa haasawitte tuni wanni jechuu barbaade akkuma reefootii qaanyiteenyaa fi baasa hulaa odaa jedhanii jira beekta. Odaa kana muranii Oromoon ni hoodatti hulaan gootu
tokko wallee muree hulaa godhe achi booda deebi'amee baasa hulaa odaa jedhanii tuni baasa hulaa odaati. Akkuma ati jette jalqaba durirraa kaasanii gaafa 2022 fi maal gamas deeman maqaa faannoo kana haa jaaranii bulchitoonni itti aanaan gartee maal taqalaa ministeera jettan kan namichi ummata keenya gartee gaa Oromiyaa keessa jiru baraarraa bakka isaan jiranitti hidhachiisu qabnaa kajee tokko jira. Sunillee gartee geessee haa hidhachiisu. Deebii immoo warrummaan gartee gaa naannoo Oromiyaa ka jennu kunuu 1,100 fuudhanii achi geessanii taanilleen tan magaalaa Finfinnee toora 50,000ti. Geessanii ummata kana gartee jaaruunii fi isaan gargaaruun bakkuma sitti haa jiraatu. San dhuga akkasumas jira. Ammoo wanni ajaa'iba namatti ta'u yoo gamaa gamana qabuu baanne waa'een amma Wallagga keessa deemu jiru kun wanni wal xaxaan durillee gartee jedhan maaliif gaafaanii fi warri gartee asmaraa jiru galee humni keenya haffallate naannoo Wallaggaa kanatti fi haga tokko naannoo Booranaatti namni hafee asirraa qaanqeessan qabachuunii fi namnummaa nama jiru kunuugaa hin galuudhaan achitti hafuun tokko ni jira. Kana haa gartee haa gartee isaan kana haa dura dhaabbatanii jedhanii gargaaruun haa jiraattu. Ati humna hedduu jira toora san wanni wal faalleessu hedduu jira jechuudha. Kana bira dabre amma wanni nama ajaa'ibsiisu eega dirree bahamee uummata kana beektaa gaafa duraa wanni jechaa turre saboo naannoo isaan jiranitti uummanni fi yeroo miidhamu akkami gartee gaa warri bilisummaadhaaf deemu. Bilisummaa uummata kanaatiin barbaada. Rakkoo uummata kanaatiin dura dhaabbadha. Uummata kanaan rakkoo keessaa baasa. Gabrummaa keessaa baasa namni jiru tokko uummata isaa kan miidhamu waa taa'ee laalu. Nuti illee gartee waraanuma turre. Waan turaa tures ni beeknaa jechuudha gartee bakka adda addaatti. Rakkoo uummata keenyarra dhufu. Takka yoo kaniin lubbuun jiraadhu taate biraan dhaabbadha jechuudha. Yoo lubbuun hin jiraanne akkuma siiti. Namni immoo waraana bilisummaa Oromoo ta'ee lubbuun jiraatee jiru rakkoo uummata isaa bira dhaabbachuunii fi irraa qolachuun wahuma beekamaa wanummaan ati jaaramteefu bilisummaan ati gartee gaafa isaanii barbaaddu kabiraa gartee kan jiru guyyaa irraa kana du'e. Kuni jecha wahii jechaa turan gartee toora sanitti maqaa adda addaa kan woboo fakkaatuu fi waraana gartee gaa maal jettaniin milishaa jettan farraa riphee lolaati boolisa. Militarii biyyaati gaachana maareeti jedhanii toora sanitti nama heddummeessanii nuti gartee kaa bilisummaadhaaf uummata kanaaf gartee bilisummaa kaayoo qabna nu jechaa turanii jechuudha gaafa beektaa dubbiin ximximeen numa jirti maaliif wanna kun ta'ama nuti kaayoo qabnaa kaayoon keenya bilisummaa uummata Oromoo kaayoo qabsoo dheertuu dhawaataa ta'u uummataa godhu jirraa kanaaf. Humna keenya kana fuudhanii bakka sana gartee fixuu barbaadanii haga tokko gartee fakkeessuun ni jira barbaadanii. Kanaaf gartee gaa humna guddoo as jira waan walxaxee as jira gartee gaa fakkata abdiisaa fa'a. Kana as jira kanaafi gartee gaa nuti irraa gartee suuta deemna jechaan takka gartee ni turte jechuudha. Ammoo san illee sirrii miti. Maaliif yoo jiraatte uummanni kee bakka miidhametti halkan deemtee beektaa bakka sani gartee gaa yoo dubbiin jabaatte. Yoo nama 100 qabaatte 100 keessaa 30 jaartee ijaartee bakka sanii ergitee achi wareegamaadha. Edana diimaa bulaa ganuma buruuchitti bakka miidhaa uummata sanarra geessisan dhaqaati achi wareegama. Nam 10 ergitee beektaa achi wareegamaa jechuun hin beektaa jiraachuu qaba beektee sila. Kun hundinuu argamne. Keessaan illee dubbiin uummata biraatiiwu. Deemee magaa yeroo boodaa kana waltahii gartee gaammallee waliin adda tokkummaa jaarrannaa. Adda tokkummaa jaarrachuu kanallee gaa namnummaan gaa asitti akkuma wal beenu sana gartee gaa nama bakka sana waliin jiru waan nuun ja'amee turame jechuu gartee deebi'amee achitti wanni kun taa'amee uummata fiitiin mari'achuun amma waraana bilisummaa Oromoo gaa amma zoonii 8 jira. Kanaa wajjiin wal mari'ataniiti immoo uummata qaba. Uummata alaa jiru uummata biyya keessa jiru jira. Kanaa wajji wal mari'ataniiti immoo marii maaltu barbaachisaa moggama gaadhaan osoo dubbiin tun dirreen bahin
nuutu bartee bakka sanatti hafe nu ibidda keessa jira waan goonus eenyuun nu gaafataa waan jedhamu takkaatu yoo har'aata biyyoolessaa if duuba deebitee ilaalte nama adda addaatirraa mul'atee jechuudha. Maaltu gartee nuu bar ibidda keessa jira rakkoo uummanni keenya keessa jiru nuu beeka akka waan namni biraan beeknetti nuu beeka waan goonurra gartee gaafiin nu gaafatamu tokkollee hin jiru. Kajaamuutu gartee haasawamaa ture osoo jirreen baanne wanni kun osoo jaamuu gaajachimma gama keenyaa sanis san dura wanni kun ximximiin dhufee jechuudha. Warra gartee walabummaa fi waan akkanaa kana haasawuutu hay guyyaa tokko xaggaa Araarsaadhaa if jaarree addunyaan irra jijjiiramtee jirti. Dur kilaashii fi madaafaa fi taankiidhaa jira. Ara dubbiin san bira kutte diroonii gartee waraana keenyaaf bitu qabnaa akkamii jecha kana ja'a. Jecha warra gartee akkas ji'uu jira janiiti haasawanii jechuudha. Amma jechuun kun wanjalaa beekadhu isaan biratti jechuun yakka jechuudha. Yakka waraanni bilisummaa Oromoo diroonii hidhachuu qaba. Nukuleer hidhachuu qaba jechuun yakkaa jechuudha. Maaliif nuun hin malle nuti nuun hin maliin osoo jaammoo osoo juumamutti gaamma gaasanta duraati deemamee maayyii tanarratti waltahiinsi baanan kun dhufe. Hogguu dhufu dubbiin hafarfamte miidiyaan adda addaa ka faranjiilleen haasawamaa ture isaanillee gartee warri habashaa kun haasawaa turan warri biraallee gartee gaa sooma namni haasawu hin jiru jechuuf hin ja'a namni haasawu hin jiru waan kana. Kana duuba kana dhara godhuudhaaf waa takka nuti illee beektaa amma wanni kun miidiyaadha. Ala kana haasa'u jira. Isa jarri kun maal waan gartee nuti hin qabne akkamiin nurra oofanii ja'anii gabbahanii hin dubbanne jechuun manni kun. Deebi'ii faannoon hogguunii fi waan isaan ja'an faannoon dhuftee gaamma uummata keenya sadarkaa kanatti bira dhaabbachuu dhabuunii fi kunis kun gartee bakka isaati. Kun hooma ajaa'ibaati. Itti san bira dabri wanni gartee gaamma wanni gartee amma deemamaa jiru waan kana callisaniituma ilaaluun tuni wanni isiin nama fiddu akkuma harree bujuusanii tunis gartee fafa addaati. Ummanni miliyoonota lakkaa'amu if duratti isaantu gartee rakkoo nu baasa je'ee ummanni gartee eeggatu hogguunii fi sadarkaa kanatti waan silaa isaan bira taamu deebi'ii afaaniinis dhabanii warruma gartee gaamma isaan warruma Oromoodhaa kanuma fedhee haa ta'u ka gartee gaa isaan uummata Oromootiin alatti wanni isaan barbaadan hin beeynu gartee ka biraan uummata Oromootiin alatti wanni isaan fidan wanni gartee uummata Oromootiin alatti isaan godhachuu danda'anis akkan jirre beena beekte. Amma deebi'ii waan dhiyoo kana taa'ame osoo nii fi gartee nuufi isaan wal taanee jirraa waliin jirraa adda tokkummaa waliin jaarrannee osoo jaamuu callisuun tunis kuni sodaa uummata Oromootirraa qabanii fi ammallee deebi'ii faallaa eenyu gartee waan nu gaafata nuti gartee warra qabsoo godhu jiru waan nuti goonu kan nu gaafatu tokkollee gartee hinuma hin jirre nu beekaa fi kaju'uutu uummata kanarraa mul'ata jechuudha. Wanni biraa takkallee hin jirtu. Tuni ammoo arra isaan kanaa wajjin namni beektaa yoonii fi jaarminni gartee aabaa on dur lafa kaayyate diina Oromootii jira fira Oromootii jira nama adda tokkummaa waliin jaarratu jira seera kamtu isaanii kanne diina dhaabbataa diina gartee naamusa hin qabne kan eega gartee biyya tana dhufe keessaafuu waggootan amma gartee haga tokko toora 8-10 kana afaanillee qaanfachuu dhabee biyya tana irraa homaan qabdan maqaa dur gartee hafe kan silaa irrattillee gartee duutillee nama gaafa mangistuudha jechi kun hafee ture jechi gaalla kun yoo kanarratti ragaa qabaattee ati irra nama jeefte namni si gaafatu hin jiru. Mana hidhaa keessatti kanaan du'ee jira namni gaafatallee hin jiru jechuudha. Maqaa san nu yaamanii asirraa homaan qabdanii
karaa Mee biyyarraa dhuftanitti. mee jaalladhoo siin gabaabsa. Gabaabinaan ani gaafadhe waan baay'eedhaan nu kaaste rakkoo jirtu hunduma isaa kaaste. Fakkeenyaaf har'a addi bilisummaa Oromoo ABO'n warra kana wajjiniin walii galee yeroo inni hadda waraana tokko wajjin banatanii deemaa jiran dubbii himaan faannoo gabbee nutti himaa jira. Kan ajjeefamaa jiru uummata Oromooti. Uummata naannoo sana. Faannoon diina keenya. Uummata keenya fixaa jirti. Yeroo Asras Maaree gabbee akkas jedhu lakkii sobaa dubbiin kunii nuti waliigaltee hin qabnu hin jenne waraanni bilisummaa Oromoo. Jawaar Mohammad warri kuni faannoo naannoo Wallaggaa keessa jirtu kuni piippiidhaa jedhe. Jawaar akkam piippiidha nuun jedha nuti haqa keenyaaf deemaa jirraa kan hojjechaa jirru immoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin walii gallee deemaa jirraa. Gabaabumatti nuti kan tarkaanfillee fudhachuu jirru kan waliin lolaa jirru kan wajjin deemaa jirru kan mari'annee wajjin hojjechuu jirru waraana bilisummaa Oromoo warra abaluu jedhamanidha. Ajaja waraanaati. Jawaarii inaafee takkas ta'a uummata isaa ajjeefamutti inaafeeti akkas ta'a kan jedhamu deebisuu jiran. Wanta kana akkamitti ilaaltu? Uummanni Oromoo eenyuun gaafachuu qabaa? Har'a kan uummata isaa ajjeesaa jira jedhameetu warri faannoon alagaadha. Warra heegduun qabdu weerartuudha lafa keenyarraa nu kaasuu barbaaddi. Weerartuudha jechuudha. Weerartuudha. Kanaaf kan uummata kan walii gallee waan kana godhaa jirra jedhanii isaan referaansii waammatan yookaan ragaa waammatan kan wajjin hojii kan hojjechuu jirra jedha waraanni bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo naannoo sana keessa jiru immoo gale kan isaan duriitti maqaa qabannu Faqqadaan fa'aa Mooseen fa'aa warri jedhaman miti. Amma nuti warra wajjin cimdoo jalatti ijaaramneedha. Cimdoo jalatti immoo kan wajjin ijaaraman marroo fi jireenyaa fa'aadha. Uummanni Oromoo akkamitti ilaaluu qabaa ka jedhudha. Itti deebita danda'u dhaaba kanarratti yaada kennuu kenniti yookaan yaada kennuu kenniti danda'u nu guduunfee iddoo kanatti gabaabsatti keessaa baana sagantaan keenya dheeraadha waan ta'eef. Galatoome jaalchichaa galatooma sillachanuu danda'uun waan baay'ee haasa'eera. Waanum xinnoon tuqa ishee duraarra faannoon jedhan kuni dhugumattuu Wallagga keessatti kan dhaabbate Horroo Guduruu keessatti kan Abiyyi fa'aa ijaarratanidha. Calqabuma irraa hin beekna kana. Maaliif dhaabbatan ennaadhuma barnoonni ijaaramu ABO dura WBO dura akka dhaabbatuuf ijaarratan. Faannoo ijaarratanis warra daabees ittidhan immoo ABO'dha. WBO'dha jedhee warra waawamu cinaatti ijaarratan. Jarri faannoon Abiyyi fa'aa ijaarratan, Abiyyi fi garreen Abiyyi ijaarrate. Ani warra akkama Shimallis fa'aa keessa hin galchu ammas. Maaliif isaan humna hin qaban? Waa tokko yoo ajajaman malee isa ajaju sanaadha sabna qabu. Isa horii biyyaa fudhate taankiis, marfiis, horiis maalii fudhate sana? Kan sana godhe. Garreessaatti. Kan akka Biraanuu Naggaa fa'aa, nafxanyoota, masaraa Minilik isa bira taa'ee isa gorsan. Saba kana yoo beelessite malee bituu hin dandeessu. Yoo iyyoomsite mana isaa gubdu malee kan jedhan. Lammaffaan immoo karaan Horroo Guduruu sun xinnoo saba dammaqe waan ta'eef waan Oromummaa irratti naashinaalizumaanis yookiin sabboonummaan guddaa waan ta'eef karaa sanas immoo WBO'n waan jiruuf kan jedhu sanarraa ka'anii isaantu ijaarrate. Gaafa Iskindir Naggaa Gamaascee faannoo isa inni ijaarrate faana walii ta'ee morma ilma Oromoo kutee deemu Abiyyi gad bahee waa tokko kuni aadaa biyya kanaallee jedhee hin dubbanne. Morma kutanii mukatti banne isaanii deeman.
Iskindir Naggaa gaafa qabamu torbaan lamayyuun turree fuudhanii gallakkisan otoo aba'oo keessaa namni dhamiyoo ajjeesanitti harreedhaan lafarra harkisu.